Okay, no problem. Okay. See you. Thank you. Bye bye. You too. Ayyaa. Kana kuno. Kana kuno qalbiin tiyya na feeti. Ani yaa rabbii kiyyatiin dandeettaa dhiira qoma lukkuun irraa qabu yaa rabbi. Plastic surgery before? Plastic? Plastic surgery يعني مثلا lips, this or something. Plastic surgery, it means beauty surgery. Did you do something like this before? No, like this one. Just Alhamdulillah, give me Allah, Alhamdulillah. Alhamdulillah, bravo. Not like this one. Galaafatee bar. هلا يا جماعة، تكبيس آخر جولة، حسكر من بعدها. I love father or your mother? Yeah, I like my father. Father more than your mother? Yeah. Why? Because my father is I like me too much. I like me too much. And any ask me, my father is I give me. My mother is don't give too much. Because I like my father. How many sisters do you have? Maal jedhe maal Ingiliffa kana maal jedhe yaa namicha kana yaa sa'aatii badalan dhufe bar guys, isin maa tap tap hin goone, isin maa tap tap hin goone isin. جماعة، عم نذكر بالتكبيس شوي. 12 12. بس يعني بس موجود بال live خمس كبسات بس، ما أكثر من هيك. تكبيس خمس كبسات، ما بعرف how many. شو؟ No, two sisters? You have two sisters? No, two. My sister is five. My brother is six. اسم الله، اسم الله، عيلة كبيرة. Everyone is married? Me, I like kissing. No kisses. Who said Kiss? you? Why kiss? My, my Who family said you kiss me. You are my wife. Who kissed you? No boy, no boy. This is my sister. Oh, okay. My sister, no boy. Ah, Bultiin an deebiin warra dhiiraa na dhungattanii. Okay. One, I have to go because after 30 minutes I will go to work. Okay? Okay, no problem. Okay. See you. Thank you. Bye bye. You I too. love you. Okay. Kun akkanaa kana bakka dhiirri qalbiin tiyya na feetu akkanaa kana. Ka akkanaa kana kuno. Ka akkanaa kana kuno qalbiin tiyya na feeti. Ani yaa rabbii kiyyatiin dandeettaa dhiira qoma lukkuun irraa qabi yaa rabbii kiyya. Ka qomti isaa kun jechuudha waan akkana xafaaxafe maa fakkaatu jechuudha. Ka qomti isaa kun jechuudha ciqaa yookaan ammoo hin jiraa miti, bukoo kaameraan itti hanqate. Bukoon kaameraan itti hanqate gizee akkana gad diriirsise achuma diriiree hafa oliin ka'u deebi'e. Yaa rabbi kan akkasii narraa qabe. Kunoo dhiirri an fedhu haati faatee dhiira akkamii fedhe, dhiira akkanaa kana fedha gaa isaanii. Takkaafillee yoo waliin oolee baafadhe, I don't care for this. Garuu akkanaa kana fedha. Kunoo kan akkanaa kana jechuudha. Hin jiraa miti. Hay. Gizee an namaa golloleetiin jedhe inni afoo dhaabatee gizee akkanatti itti waliin fufudhatiin maal inni obboleessa kiyya, maal inni ati anaan garaagarummaa hin qabdu bar. Kottu bayyi, ati rabbiin wannoo sin agarsiisini koo bayyi, kottu bayyi, bayyi. Bayyi, kottu. Abbaa maalii ta'etu tun, kottu bayyi, bayyi, bayyi. Ta gizee asii axxishahu jedhanii lafa sanii akka daa'immanii hee jettu mara tuyyuu jalaan adeemee koomentii humna ofiitii ol barreessanii wuxi wuxaa du'arree seenati barakaa warra jedheen dhabne xinnaa lafu kalbi. Wallaahi. Ta maqamaaf heerumteerti jedhanii maqaan irra si badu bar, heerumtee baate jedhanii amma dhiira akkanaa kana wallaahi heerumtee baate, intalti ebelu heerumteerti jedhanati waan gubattee, waan si gubee, waan coggaarra kan kee silaaxee irratti isa dhiiftee baate simaaf rabbi beeka, heerumtee dhiiftee biraa baate siin jedhan, waan si gube simaaf rabbi beeka. Haa ciifni siree sii dabu, haa amala qaqadhu, yoo nyaata wanni akka jaraa nyaatu hin jiru, biyyee jala tartee nyaatti gizee nyaata. Gizee waa hojii waa tagbatti buute jedhaa hin argan. Dhugaa keeti, gubanne jetti. Manni martinuu gubataa tama bula bariisaa cileen arganii sani haa gubadhu ani jal'isaa. Maal gootan? Akkuma kiyyallee haasoftaniitiin gubata keessan hin minyootii keessan hin bayattan. Wallaahi ana gize malaala asirratti illee dhufee haasayeetiin jedhu gubataaf minyootii kan koo baya. Isin warri ol batanii dubbatachuun sodaattanii jettaniitiin jettan, akkamitti gubata keessan ibsattan? Haa gubadhu cannaa, rabbumaan kadhadhaa. Akkasuma dhiisaati rabbumaan kadhadhaa. Maaltu beeka, yookaan wottaaddara deemee achi buutee isaa dhabamtee ati ka biraati qalbii takkaan heerumta. Haadha faatee kottu nu heerumna bakka jetti. Maal heeruma, duula seeta moo maal? Inni kilaashii qabannee kilaashii wal waamanii waamicha walii godhanii bosona seenan si fakkaate moo lola si fakkaate heerumni, Sabriinaa? Haadha faatee kottu nu heerumna. Heeruma barbaannan deemi heerum. Heeruma duula seete moo lola seete ka wal waamanii dhaqan? Haadha faatee kottu nu heerumna naan jettee na waamtuyyuu. Anama jaarsa namni naa ergetti illee heerumuu hin barbaadu. Wallaahi jaarsa namni naa erge kanallee hin barbaadu ani. An ka barbaadu kama ofii kiyyaa laalladhee itti heerumuun fedha. Jaarsa namni naa barbaadee namni fuudhee natti fidullee hin fedhu. Rabbiin kakkasiisan jaarsaayyuu naan godhin. Maaliif jennaan, gaafuma namni wal si barsiisan sun waa jedhe san guyyama san hin jedhee kuta jechuudha, akka dhadhaa baqee jechuudha. Kanaaf jaarsa namni waliin na barsiisan illee hin fedhu. Jaarsa namni fuudhee natti fide illee hin fedhu. Kama ofii kiyyaa argadhe fedha. Kama ofii kiyyaa aniif inni wal baranne hin fedha. Malee jaarsa namni fuudhee natti fidee natti hirkisee jedhe hin fedhu. Gaafuma ati nama sanii wal loltee jettee akka keezii Ameerikaadhaaf keezii Kanaadaadha. Bar nama tokko keezii ama akka Ameerikaatti amma yookaan Kanaadaatti keezii takka yoo itti kennattee naa tolchi jettee keezii takka itti kennatte, gaafa sii wal lolee jedhe keezii sana achiin balleessaa jechuudha. Atiif inni wal dhabnaan keeziin tan ta'e sun badde. Akkasi. Jaarsi namni fuudhee sitti fidu keezii Ameerikaatiif Kanaadaatiin garaagarummaa hin qabdu. Atillee jaarsa kajeeltaa? Lakki, jaarsaan kajeelu kaka kan keetii hansabeeloo kana kajeelaa lakki. Wasfaatii akka kan keetii kana kajeelaa jaarsan kajeelu. Akka kan keetii luka miigoo kana kajeelaa lakki. Atillee amma jaarsa kajeeltaa jedha. Fangasiin kun. Osoo lafa bu'ee bakka bu'e hin beekne kun jaarsa kajeeltaa. Lakki, jaarsan kajeelu akkootan tee qalbii jala kajeela. Maal godhan rabbi jedha, akkamii akkami isin godhan, akkamitti isin waliin jiraatan hin jedha, akkamitti isin waliin.